Darbu waliin turtii gaarii. Osoo jaalalli hin jiru ta'e aniif ati waliin barru ture. Jaalala jiraachuun isaa immoo siin wal na barsiise. Si baruun koo gaabbii duubatti hin deebine keessa na galche. Yaa warra dhaggeeffattoota qophii dambalii jaalalaa. Jireenyi koo akka nama eelee irra taa'uun ta'e. Akkuma namaa jaalladheen deebi'ee immoo dhabe. Egaa jaalallis jibbis tasaa jedhu mitiire. Garuu kan keenyi tasa osoo hin taane qarshiitu jaalala caalee argame. Egaa namni akka uumama isaatiitti amala mataa isaa qabaata. Diimataniif hin bareedani. Gurraacha'aniif immoo hin fokkisani. Deemsi kee dhaabbanni kee baay'ee nama hawwata. Dhugaan keessa kee jiru garuu akka lafaaf samii walirraatii fagaata. Duuba kee ilaaleen keessa kee jaalladhe. Keessi kee garuu akka qoree dhoqqee keessaa waraanee nama deesse. Ni yaadattaa laataa gaafan baadiyyaarraatii dhufee mana keessan jala bule sana. Gaafa dhagaarra wajjin taa'aa bullee ni yaadattaa. Siif jedheen fira koo hiriyoota koo fi barnoota koo wajjin dugdaaf garaa ta'e. Atis yeroo harmee kee waliin walitti buutuu jaalala koof waan aarsaa kaffaltu natti fakkaata. Garuu ati amala keef malee anaaf hin turre. Kanuma gidduutti atis mana barumsaa jijjiirrattee kan caaltu taatee deebite. Naan hin jaallattu kanan isiin hin jennee fi guyyaa tokko suura shamarree fira koo tokko borsaa keessatti argitee gubde. Aartee bobaate. Akka nama na jaallatus godhatte. Na jaallatta siin jechuuf immoo soba dhugaa fakkeessitee kakatta. Waan na dinqu garuu yeroo waa'ee kee dhaga'u amma maaliif akkan aarsudha. Namni na argus waa'ee kee malee natti hin odeessu. Innis gaaffii daraartuu kee akkam gootee jedhudha. Ani garuu waan an deebisuun dhaba. Sababni isaa akka ani baay'ee si jaalladhu waan beekaniif. Maaloo namoonni xalayaa koo kana dhaggeeffachaa jirtan waa'ee ishee natti hin kaasinaa. Ani rakkoo cimaa keessan jira. Bilbila daree koo moobaayilii koo keessaa yoon balleesse iyyuu sammuu koo keessa jira. Tarii maaltu beeka seexanni ittiin nama raachuufis ta'uu mala. Atis qarshiidhaan na dagattus jaalalaan siif qabuun keessi koo yoomuu sin dagatu. Ni yaadattaa yeroo abbaan kee mana mala sirreessaa seenee yeroo ani ifatti galaa geessinuufi sana yeroo harmeen kee qarshii hanga si barbaachisu qofa sitti laattu turte garuu ati dirqamaan na waliin deemuu qabdaa naan jettee anis fedha kee guutuuf jedheen mana barumsaa hafeen hojii guyyaa hojjedhee si waliin deemaa ture. Guyyaa sana bokkaa baay'ee roobee waan tureef anaan dhukkubni qorraa na qabee baay'ee rakkachaan ture. Ani ilmoo waraannachuu baay'een sodaadhan ture. Qaamni kollee baay'ee sodaata. Waanan godhu dhabee gaafa na dhukkubee lilmoo waraannadhee gaafa dhiigni karaa lilmoon seente sanaa deebi'ee dhaabbachuu dide sana yaadannoo jaalala keenyaa nuufaa ta'uu jennee gadda karaa dhukkubsachuu kootiin nutti dhufe gammachuutti jijjiiraa waliin jiraachaa turre. Har'a garuu kun hundiyyuu ni hafe. Jaalallis qabbanaa'e. Hunduu irraanfatamee dugdaaf garaa taaneerra. Sin jaalladha hamaa kee dhaga'uun barbaadu. Waanuma gaarii ta'e hundatti akka baatuun siif hawwa. Nagaatti. Ana galaanaarraati. Akka yaadaa fi tilmaama namoota hedduutti jaalalli waan xiqqoo jecha xiqqootiin yookaanis immoo qubeelee muraasaan walitti fidanii maqaa isaa waamanii bira darbanidha. Garuu ammoo gaafa qabatamaan nama irratti argamee fi jaalalli inni qulqulluu nama qabe jecha hanga isaa ulfaatu addunyaa kanarra iyyuu hin jiru. Kan waamanii yookaanis ammoo kallattii adda addaatiin hiikatti laatanii hiikti isaaf maluun ergamne jechuunis hiikatti laachuun hedduu namatti ulfaatu yoo jiraate jaalaladha. Jaalalli waan hundumadha jedhama. Dhugumayyuu waan hundumaa olitti waan hundumadha. Jaalala malee jiruun addunyaa kanaa hiika akka hin qabne nama hundumtuu ragaadhaa jedhee yaada. Akka maqaasaa jecha xiqqootiin akka barreeffame san miti. Waan hedduu of keessaa qaba. Yaa jaalalaa nagaa koo sin daganne nagaan koo kan kabajaa bakkuma isin jirtanitti qopheessitootaa fi dhaggeeffattoota qophii dambalii jaalalaaf isiniif haa qaqqabu. Itti aansuudhaan hedduu kanan jaalladhu jaalala isa qulqulluu isa daba hin qabne isa shira hin qabne isa yoomuu haalaan yeroodhaan umuriidhaan narraan jijjiiramne kanan jaalladhuuf bakka ati jirtutti isiin naaf haa qaqqabu. Ati akkam naaf jirta? Nagaa keetii jiruun akkam? Ani galata waaqaa ta'uuti nagaa kooti. Wanti na yaachisu yoo jiraate haala jiruuf jireenya keeti. Ooltee bulteen kee maal fakkaataa? Haala kamiin si argadhaa waan jedhu yaaduurraan kan hafe ani hedduu nagaa kooti. Baay'ee wanti yeroo hundumaa na shakkisiisuu fi har'a akkan xalayyaa kanaa. Siif katabu na taasise yoo jiraate ammoo haala walirraa fageenya keenyaati. Aniif ati seenaa wal baruu keenyaa kaasitti himuun hin barbaachisu. Sana aniif ati ni beekna. Garuu ammoo nuyi akka kanaatti wal jaallatu seenaa jireenyaa, seenaa jaalalaa bareedaas waliin dabarse kana haalli fageenya keenyaa adda nu baasaa laata. Tariitii rakkoon karaa maatii nutti dhufuu danda'a laata jedheen dhiphadha. Dhimmi ijoon xalayaa koo har'aas kanuma irratti kan bu'uureffatedha. Baay'ee koo dhugumaan nuti jaalala sirrii wal jaallanna. Jaalala sirriif ammoo gatii yoo kaffalle wanta nu gaabbisiisu hin jiru. Aniif ati jaalala qulqulluu onnee qulqulluu keessatti nu waliin uumamtee waliin si dhandhamachaa jirru kana sababoota garaa garaatiin rakkoo isheetti dhufan akka dandamattu taasisnee biqiltuu jaalalaa nu keessatti biqilte kana yoo kunuunfachuu baanne faallaa kanaatiin madaa yoomiyyuu qooruu hin dandeenye madoofna. Maaliif irra deddeebitee na akeekkachiistaa jechuu dandeessa. Baay'oo koo maatiin nuti irraa dhalanne maatii baadiyyaati. Inumaayyuu intala beekan akkasumas ammoo ilma beekanitti intala isaanii heerumsiifachuu akkasumas ammoo ilma isaanii fuusifachuu barbaadu. Kun anaaf siif haaraa miti. Duudhaa kaleessa keessatti guddanne waan ta'eef garuu aniif ati ammoo ilmaan saba tokko irraa uumaman yoo taane iyyuu haalli bakka jireenya keenyaa ammoo yaaddoo namatti ta'a. Jechuun koos ani godina Wallagga Lixaattin argama. Ati ammoo Shawaa Bahaati kan ati jirtu. Tariitii haala nuti itti wal jaallannee fi akka nuti ilaalletti haala salphaadhaan wal arginee maatii keenyas mariisisnee waliin bultoo jaarrannaa jenneeti. Garuu ammoo shakkiin koo inni guddaan maatiin yaada kana nuu fudhachuu dhiisuu jedhee yaada. Sababni isaas sababa fageenyaa qofaaf. Garuu ammoo anaaf ati akka taanu taanee maatii keenya amansiisnee waliin jireenya gaarii akka jiraannu hadaraan sitti kennadha. Waaqa jaalala uumes nan kadhadha. Atis ammoo haala dandeesseen akkuma anaan maatii keenya amansiisnee waliin bultoo gaarii ijaarrannaa naan jette sana dursii maatii keenyaaf amansiisi. Borsitti dabalamee osoo maatiin keen jaallatiin si waliin jiraachuun hedduu natti ulfaata. Si dhabuunis akkasuma waan ta'eef. Kanaafuu baay'oo ko hadaraa kanan siin jedhu dursiitii maatii keenyaaf amansiisi. Akka isaan jaalalli ati jaallattu san kabajanii sii fudhatan naaf taasisi. Hadaraa jaalalaan siin jedha. Hedduun si jaalladha. Anis karaa kan koo kan jiru maatii koo nan amansiisa. Sanaa booddee hanga Waaqayyo lafa kanarra jiraadhaa jedhee nuuf eeyyames jireenya gammachuu fi qannoo waliin akka jiraannu hawwii kooti. Hedduun si jaalladha. Si dhabuun fedhu. Atis akka na jaallattu nan beeka. Garuu ammoo akka jireenyi keenyiif jaalalli keenya hin gufanne hadaraa nuuf taasisiin siin jedha. Hiriyyaa kee kan hedduu si jaallattuu fi kan atis hedduu jaallattu ana Baay'isee Guutamaati. Godina Wallagga Lixaatti kan argamtu irraa Baay'isaa Tafariitiif godina Shawaa Bahaatti kan argamtuuf bakkuma jirtutti nagaan naaf jiraadha. Maal qaba wanti hunduu akka yaadaa osoo namaaf ta'e. Isa keessi ofii yaadus osoo namni namaa hubate akkam gaarii ta'a. Kennaa koo kanaan dura sitti himeen ture. Ani jaalala yeroo namni odeessu malee ofirratti argeen beeku. Siin gaafan jaalladhu garuu hamma nama biraatii miti ofii koo amanuu dadhabeetan onnee koo baasee siif kenne. Naman jaallannee miti jaalladheera. Jaalallees baafadheera. Garuu jaalalichi akkan si faana ta'e kana nan gooneef malee. Gaafan siin wal baruu hamma na jaalala keessatti kufa jedhee yaadeen beeku. Garuu kufeen argame. Jireenya koo hunda keessatti suman yaada. Onnee koo keessa situ jira. Bilbila koo irra situ jira. Sagaleen kee yeroo hunda gurra koo keessa haasa'a. Yeroo namni waa'ee jaalalaa haasa'u fakkeenyi koo si qofaadha. Kennaa koo jaalala jechuun edaa hammana namatti tolaa, hammanas nama qana'aa, hammanas humna qabaa edaa, hammanas jiruu namaa irratti jijjiirama fiduu danda'a. Wayyoo maal godhu garuu kan du'een galuu jedhama mitiiree. Kennee ati har'aa kan nama biraa taateetta. Nama biraa waliinis gaa'ela uumtee jiraachaa jirta. Kanaaf ammoo sababni jalqabaa ana waan ta'eefan sitti aaruu dhiise. Kanaafan jaalala koo sitti hir'isuu dhiise. Oduun namaa akka adda nu baasuuf itti yaadanii dubbachaa turan turee bulee eenyummaa namaa gaafan baruu naaf gale. Yeroo sana immoo ati dhadhaa abidda buute taateetta. Si deebifachuu hin danda'u. Carraa bal'aa naaf kennitee ture. Warqeen harka ofiirra jiru sibiila akkuma jedhamu ani yeroo booda sin araarfadhaa jedhee yaada malee waallee kana gidduutti ni uumamaa jedhee tasa hin yaadne. Garuu wanti hundi ariitii ani hin yaadneen raawwate. Atis ni heerumte. Anis amanuu dadhabeen afaan banee hafe. Ergasii nama jaalala koo hubachuu danda'u hin arganne. Nama kan koo jedhee na kunuunsus hin arganne. Namni hunduu sobee kolfa malee baay'ee garaa jabaata. Waa tokkoyyuu nama hin hubatu. Namni amma fedhe yoo miidhamellee namni dantaa namaa qabu hin jiru. Kennaa koo siin hawwuun bishaan dhangala'ee waraabuu ta'ullee jireenya ati jiraattu si gammachiisee jira taanaan keessi koo baay'ee boqota. Anaafis Waaqayyo jira. Iddoo jirtutti nagaan siif hawwa. Kennee ana murtee kerraati. Carcara.